Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota koo jirra jirtu nagaa keessanii fayyummaa alhamdulillah nagaa fayyaa kooti isinillee bakka jirtanitti rabbiin nagaa fayyaa isin haa taasisu. Egaa namoonni viidiyoo koo ilaaltanii laayikii naa godhaa jirtanu baay'ee tokko galatoomaa ulfaadha. Namoonni jabaadhunaan jedhaa jirtanullee inshaallah isinillee rabbii waan jirtanu irratti isin haa jabeessu. Allah Shirong kalitti gannamme jala miskiina isiinun jirtu isiinun cittu foon dullatteedhan ennaan dhaabadhee ilaalaan turetti meennaan achumaan dhiistee keessa godhatte jechuudha. Innaa dhamanoof coon jira garbuun kaleessa viidiyoo isaa isinii gadhiise sana jechuudha daaksisuun dhufee viidiyoo kanallee gaafuman garbuu akaa'e sananii of coos gaafuma sanan deemee daaksisee garuu gaadhan immoo sagalee irratti isinii qabaara jechuudha. Akkasii inshaallah innaa garbuucha walumaan daaksisnee walumaan fuunee galle kan mooqnu ta'a. Viidiyoo kana hanga xumuraatti naa waliin tura akkasuma immoo laayikii godhaa. Namoonni sagalee of coo yaaddanillee yoo jiraattan jedheetanii jalqaba irratti sagalee isaa isin nageessiseera. Mee yaadannoo akkamii qabdu yeroo mana durman biyya jirtan yeroo mana of coo dhuftanu kana? Mana of cofee turtanii galtanii fayyadamtanii hin beektanu. Egaa namoonni illeetu mana of connaqin biyyaa baatanis jiraachuu dandeessu. Obboleettii hangafa waan akkasii yoo jiraatte jaruma dursa jechuudha isaa. Kana fakkaata of coonii fa'i keessatti ala baadiyyaadhaa kaanii fa'i mana of coo dhaqan warafaa addanataa lafa namatti dhiyaamna waan akkasii fa'i jiramti. Ammas akkasuma bakka tokko jechuun namoonni baadiyyaa irraa karaa magaalaa dhufan warafaan itti danatee maal lafti itti dhiyee waan akkasii ta'u jechuudha. Keessatti yeroo ayyaanaa fa'i warafaan of coo baadiyyaa miti magaalaa hin argamu warafaansaa. Ganna immoo manni of coollee warafaan qabaatu. Wanti warafaa hin wanti gannaaf bona hin jenne biyya keenya keessaa wanti hundi gannaaf bona qaba. Nigdiin hundinuu nigdiin immoo gannaaf bona hin qabne maanni mana yaalaa buufata fayyaa indoom inni akkasii ganna caalayyuu jechuudha. Ganna namni fakkeenyaaf hanqina nyaataatiin dhukkubsachuu obaa kana taayifoodii kana addanataa jara akkasiiti kiliinikii kana faarmaasii kana jechuudha. Namoonni waan akkasii qabanu bakka yoomiyyuu hojiin biizinasiin jira gannatti caalaafiyyuu jechuudha. Malee biyya keenya of coonis suuqiinis gabaanis wanti hundi gannaaf bona qaba. Akkasii akkuma argitan humnoo daakucha daaksisee manatti galee ammas naannoo sa'aatii 12 waan akkasii 12 booda jechuudha. Kuni fuudhee galee gingilchee maal jedhee qodaatti nannaqadhee daakuu mooqasaa mooquuf ittiin jira jechuudha. Mooqasaa mooqachuutti jirra. Namoonni tokko gaamee saalaan qophiirra jirti. Jedhaa jirtu keessanillee namoota baay'eetu na gaafata jechuudha. Indee da'umsa qofaa fi ijoollee kan daakuu mooqaa qopheeffatamu laa erga hilwaanaan dhalatte keessatti handaakuu mooqaa mana dhabuun jaalladhu. Yeroo tokko illee ofii koollee badaama kana dhuguun barbaadu garuu manuma keessaa dhabuun natti hin tolu. Utuu immoo jabaatanii yeroo hunda mooqqatanii dhuganii bareedduudha jechuudha. Garbuu waa meeqatti funaaname argitaniittu isaa kaleessa viidiyoo sanarratti midhaan gosa meeqa qaba faayidaa waa meeqa qaba jechuudha. Ajjaadhumaaf garbuu qofa yoo ta'e garbuun mataa isaatti faayidaa meeqa qaba. Akkasii sana ogeessa fayyaatii dhiiseera jechuudha. Ala kulli haal yaadni keessanis tilmaamni keessanis sirriidha hordoftoota koo. Inshaallah waa'ee kanaatti viidiyoo biraatii walitti deebinaa. Dhuguma moo sobaa isa jedhu. Qo'is kiish dharraa kummee maaltu isin beeksise mee? Anoo jilbaaba saballaa isaan uffadhaa? Hin mul'ate moo anatu hawaasaa keessa akkana dhiyaasee moo mee tilmaamni keessan akkamitti namoota baay'ee fa'i keessaan na gaafattu? Dulloomteettamoo akkamii nama dulloome fakkaattan aan jettu jechuudha. Innaa akkuma argitan os biratti egaa oduuttan goree viidiyoos immoo addaan kuteen ture. Viidiyoo dheeraa ta'eetan jechuudha kan viidiyoo addaan kutaa waraabu malee waan hojjetan hunda viidiyoo waraabaa ta'uun baay'ee tokko daqiiqaan isaanii dheerataa.
kanaaf anan addaan kukkuta jechuudha. Asbiratti gaakara maal jedhama danfuu irra gahee jira. Soogidda sukkaara bicuu namni barbaade soogidda duwwaadhaan namni barbaade sukkaara duwwaadhaan. Abbaan barbaade immoo qixxee fayyatu ta'e soogidda sukkaara sirraa bicuu fayyoo ta'e baay'ee tokko mi'aaha jechuudha. Baay'ee tokko mi'aa akkasittiin jaalladha. Haala akkasiitiin mooqqataarra hundinuu akka beekumsa isaatti mooqqatee dhuguu danda'a. Garuu an jalqabaa akkuma argitan bishaan qabbanaadhaan aniin godhee maaliif hin gurata jechuudha bishaan ho'aadhaan yoo godhan. Anan harkaa gurata bishaan ho'aatti yoon baxabbaxe daakuu mooqa. Bishaan qabbanaatti baxabbaxee keen yoon barbaade bishaan qabbanaa biceessee daakuu ittiin baxabbaxee keetan boodarra immoo bishaan ho'aa qobaatti immoo danfisee asii gaditti naqaa dhufa jechuudha. Yookiin immoo aluma tokko bishaan hamma isa ga'u bishaan qabbanaadhaan baxabbaxeen irra kaa'ee qassadhee kasalaan qas godhamee yoo akka haala kanaan mooqame baay'ee tokko mi'aaha jechuudha. Yeroon elwaanaa dahee ciisu bakka mooqni yeroo namni tokko naa mooqunatti mi'aa yeroo namni tokko ala mooqummoo dafee ibidda rukuchiisu ibidda balbaliidhaan dafee mooqee ala namatti fiduu hin mi'aawu jechuudha. Daakuun gosuma tokko ta'ee akkaataa itti mooqanullee mi'aa isaarraa garaagarummaa qaba. Na baqqatuun dhugamin peermusiin meeqa gannammaa oola jechuudha. Na qas godhanii ibidda jalaalas godhanii haala kana kasalaa yoo mooqanii baay'ee tokko mi'aa jechuudha. Akkasii na kana fakkaata maalaa isaan ture na viidiyoo sanatti inshallah yaada sana viidiyoo biraatiin kan walitti deebinu ta'a. Maaliif jennaan hordoftoota YouTube jechuun maatiidha. Egaa waan isin waa'ee korraa baruu barbaaddan inshallah isinii ibsuun qaba viidiyoo biraatii irratti jechuudha inshallah. Kun akkuma argitan as dhumarra gaheera mooqni keenya bahee haala kanaan dhadhaama barbaade itti naqatamee dhugama jechuudha. Maashaallah dhugamee darbee ragaa qaata dhumeera garaa keessa viidiyoon isaa ammas ni gadhiisaan jira malinna baay'ee tokko mi'aaha ture. Kuubii kana maayikaadha. Inni gizaaziin hin caba jedhee isa gizaazii hin binneen ture. Isa maayikaa bitee kunillee cabuun isaan oolle jechuudha. Firee meeqa wahii bitee bakka ala simmintoo irratti bu'ee ala maal jedhee innumti hin xaaxaa jechuudha. Ala fayyii jiidhaa isaatti wanti ho'aan asii shaayin fayyii gadi buufame yookiin wanti ho'aan itti buufame hin caba innumti maayikaan sun. Gizaaziin immoo gaatasumayyuu innuman taa'u. Ana kakkotti qodaa mana keessaa of jalaan cabsu yoo namni dhufee yeroo tokko namni nama jalaan cabsu malee. Akkasii asumaan kun magaalaan Jimmaa kana fakkaatti. Mee naannoon kun naannoo eessaati safara kamii tilmaamaa koomentii jala kaa'aa namoonni hanga xumuraa viidiyoo kana ilaaltan jechuudha. Akkas inshallah daqiiqaa viidiyoo kana caalaa isinittiin dheeressu hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaa rabbii keessanaaf turaa. Namoonni laayikii gootanillee galatoomaa namoonni godhinillee godhaa namoonni sabskraayibii osoo hin godhin ilaalaa jirtanillee sabskraayibii godhaa. Meeshaalee garaagaraa yoo barbaaddanii ajajadhaan isiniin jedhaa inshallah ofii keessaniifis ta'u maatiidhaan. Akka tasaa immoo yoo waasaappiin telegiraamii iimoorraa na dubbistanii waan gaafattanii ani kan isiniin deebisne ta'ee tariitii sagalee keessan dhaggeeffadhee haala sana boodan deebisa jedhee in boodammoo irra deebi'ee yaadadhee hin deebisne ta'ee irra deebi'aatii mufii tokko malee tunatti mufatin tunatti hin dallaniin irra deebi'aana yaadachiisaan isiniin jedha. Irraan fiidhumaaf malee waa biraatiif miti yookiin tizaazii keessan ciicadhee yookiin haasaa keessan waa wayii qirna jedhee waan akkasiif miti jechuudha abadan. Ani waan natti dhagahame tokko wallaahi ifumaan ifatti kun akkas miti akkana jedhee nama gilxii baasee dubbadhu malee nama duddubbaan qirra namatti dhee keessatti qabatee dhiisuu miti. Eenyuun yoo ta'e ifaan ifatti kun akkanaa kun akkas waan ta'us waan hin taanes nama ifaan ifatti dubbatu amalli koo akkasiin isiniin jedha inshallah. Innaa waan namni tokko tizaaziin isaa akkasii bahu kun akkas ta'ee nama dhiisuu miti. Yoo wanti sun naan taanillee kun akkasii akkanaaf akkanaa wanti kun hin danda'amu dheetan ifaan ifatti dubbadha jechuudha. Akkasii inshallah na ajajadhaan isiniin jedha meeshaalee barbaadan afata mana keessaa. Hanga viidiyoo biraatii walitti deemnutti nagaa rabbii keessanaaf tura. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.